أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله في برنامج كينيا كتاب التوحيد، بابا 27. باب ما جاء في النشرة. بأمركم باب وان فيتي النشرة فلحيه كيس. أما كدبر سنة كيسة يدو كان واي سحري دبتا تره. Sihirii kana yoo sihiriin itti godhama, yeroo itti godhame kana keessa hoo haala kamiin akka hiikamu, maaliin akka hiikamuu qabu sihiriin namarraa isa jedhu jechuudha. Baabu maa jaaba waan dhufeeti fi nashraa fala hiikuu keessatti. عن جابر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي سئل قافتمي عن النشرة فلهي كرا قافتمي جتشو. عن النشرة فلهي كرا قافتمي، فقال هي إسن من عمل الشيطان، هجي شيطان الراهي. رواه أحمد بسند جيد. أحمد أوديسي سند بريدة إنجي فلهي كرة، فقال هي من عمل الشيطان. رواه أحمد بسند جيد. وأبو داود، أبو داود اللي قبائلنا. وقال نجد أبو داود سئل أحمد، أحمد إيه أحمد نقافة maal jedhee وقال إلى أحمد، أحمد قافتني عنها ما هيكو سنرى. فقال نجد ابن مسعود جد، ابن مسعود عبد الله ابن مسعود جد يكره هذا، كان نجد كله شوف ساتو نجب جد نجب جد akkas. Amma asirratti waa'ee falakii kan keessatti akkaataa hedduu qaba. Haalata hedduutu jira. Akkaataa falarraa hiikan. Sanarraa min amali sheexaan jechuun hojii sheexaanaarraa kan sheexaanitti nama jechuudha, kan beeksisa godhu. Akkasuma waan fofokkataatti kan ajaju sheexaanni awliyaa isaa kan hundaayyuu kan ajaju jechuudha. Kanaaf falafala akkasiitiin hiikuurraayi kan asitti dhorkame kun. Amma gaa sanarra dhaabbatee ammas Ahmad ibnu Taymiyaa, Imaamu Ahmad gaafatamee Ibnu Masuud kana hundaa'uu ni jibbaa jedhe. Jecha sahaabaatiin deebisaa godhe. Maaliif? Maaliif jecha sahaabaatiin deebisaan godhe? Hadiisa kanatti maaliif fayyadamne jennaan akka waan hadiisni isatti hin gahiniiti. Hadiisni sahiihni nabiyyirraa sana keessatti akka waan hin gahiniiti jechuudha. Waadhaa kullahu kana hundaa'uu ni jibba jechuun Imaamu Ahmad yeroo jennu kana immoo zaahirri isaadhaa maal ta'e? Osuma karaa halaaliin tahellee, karaa halaaliin tahellee jechuufaa qabata. Karaa kana hundaa'uu ni jibba jechuun isaadha. Laakiin gayru muraad itti fedhamaa miti. Maaliif jennaan kan ganaa nuu dhufuu ta'a. Amma hojii sheexaanarraa fala hiikuun fala sheexaanaadhaan hojii sheexaanaati jechuun kun kan siirii sheexaanaatti ajajamanii jinniitti ajajamanii irraa hiikanu sana baana jechuudha. Malee ganaa nuu dhufuu ta'a Qur'aanaan akkasuma mu'awwizatiiniidhaan kana hundaanuu hiikuun Qur'aanaan du'aayiidhaan zikriidhaan hiikuun nam tokko sahaab salaftoota irraa namni jibbe tokko hin jiru jechuudha. Eegalee karaa har'a Laakiin وعلى هذا كله jechuun kana hundaahuu ni jibba Ibnu Mas'uud jechuuni kan hojii sheexaana irraa hitaate, kan sihiriidhumaan hiikan, qarxaasaan kan hiikan isa kana jechuu isaatii jedhan. Kana gabaabinaan kanuma jechu. وفي البخاري, Bukhaarii keessatti oloofi عن قتادة, Qataadaa irraa gabaafame, قلت nin jedhe jedhe Qataadaan, لابن المسيب, Ibn al-Musayyib nin jedhe, Ibn Musayyib, Sa'iid ibn Musayyib, رجل به طب, gurbaa tokko kan xibbiin isarratti isatti jiru, sihriin jechuun xibbiin asii kun, gurbaa sihriin itti jiru, أو يؤخذ, takkaahuu gurbaa kan qabamu, عن امرأته, haadha manaa isaarraa kan qabamu, sihriitu godhama. Akka haati manaa abbaa manaa jibbitu, abbaan manaa haadha manaa jibbu, akka addaa baafamu sihriitu godhama. Kanaaf takkaahuu gurbaan kan qabamu عن امرأته, haadha manaa isaarraa sababa sihriitiin, أيحل, irraa ni hiikamaa, عنه, isarraa, أو ينشر, takkaahuu irraa facaafama. Maaliifi asitti shakkiidhumaaf أيحل أو ينشر jedhe. Awiin asii kun shakkii malee hiikkaan isaan lamaanii tokkuma. قال, ni jedhe Ibnu Musayyab, لا بأس به, rakkoon itti hin jiru, irraa hiikuu sanatti rakkoon isatti hin jiru jedhe. إنما يريدون, kan fedhan, به, hiikuu sana, الإصلاح, walitti tolchuudha. Bakka kana keessatti Ibnu Musayyab walitti tolchuudha yeroo jedhan, hiikuudha jedhanu, kan siiriitii fi akkasuma kan sheexanaan hiikanu sana jechuu saabaana laa akka waan jedhe Usaymin yeroo dubbii kana dubbatu, Ibnu Musayyib kun akka waan siirii kana bakka lamatti qoodeetii jedhan. Siirii irraa hiikanu karaa faayida qabeessaa fi karaa faayida dhabeessa. Inni faayida dhabeessi sun haraam haraam, laakiin inni faayida qabeessi kan nama fayyadu, karaa nama fayyadu, karaa quraanaatiin, dawaadhaan, zikriidhaan hiikanu kun لا بأس به, rakkoon qabu. Kuni wanni sarraa odeeffame zaahiruma waan irra sarraa odeesseeti. Gariin immoo kana qabatanii warrummaan mazhabootarraa, fuqahaa otuma gurguddaa, beektotuma gurguddaa irraa immoo kana qabatanii jechuun, Ibn Musayyib kana zaahiruma kana qabatanii jechuun maal jedhanii, siirii siiriidhaan hiikuun baruuraadhaaf numa ta'a warreen jedhantu jiran. Laakiin gariin irra caaliin ilmii immoo maal jedhan? Siirii siiriidhaan hiikuun hin ta'u. Si galee? Siirii laakiin garuu jedhe xumurri dubbiidha dhiisi gaa kitaaba bakkatti kamitti haasawu. على كل حال jechi xumuraadhaa, osuma Ibnu Musayyib ta'e, nama Ibnu Musayyib ta'e irraa oliillee osoo ta'e, nama jechisaadhaa nama jechisaadhaa hujjaa hin godhatamne, siiriin karaa nama hin dararre dararuun yoo ni hiikama jedhe, shari'aa faallessuun hin ta'u. Siigalee? Yoo Qur'aanaa fi hadiisarra wanni tokko miizaana godhatame malee, Ibnu Musayyib ta'ee, Ibnu Musayyibiif ol illee ta'ee, ni baqqa'a yoo ka jedhu ta'e, jechi isaadhaa Qur'aanaa fi hadiisarra hamma miizaanni geeffamutti hin fudhatamu jechuudha. Akkas. Kanaafuu هي من عمل الشيطان rasuulli jedhee jira. Hadiisni hasani jennee bira dabarfannee jirra waan ta'eef, kanaafuu sii kana akkaataatti hiikanu karaa lamaan ilaalla jechuudha. Inni tokkoffaan karaa sheexaanaa, karaa siirii siiriitiin hiikuu, karaa sheexaanaa, jindii, qarxaasa kanaa hundaan hiikuun sun فهذا حرام, haraami jenna. Ammoo karaa Qur'aanaatiin hiikuu, karaa maaliitiin hiikuu inni jedhe kuni, وهذا مأمور به, itti ajajamaadha. Maaliif? Rasuula Rabbiitti gaafa siiriin godhamu Jibriil عليه السلام dhufee maaliin rasuula irraa siirii hiikee? قل أعوذ sadeeniin irraa hiikee. Qur'aanaan hiikuun jaa'izii jechuudha. Min amala shayxaan kan jedhame hadiisa keessatti maaliree? Kan karaa ibliisaa shayxaanaa jinniitiin ta'e jennee bira dabarfanna jechuudha. فأما ما ينفع الناس ammoo waan nama fayyadu فلم ينه عنه irraa hin dhorkamne انتهى jechi isaa fidhu. وروي عن الحسن حسن irraa odeeffamee jira أنه قال ni jedhe حسن البصري irraa maal jedhe لا يحل السحر siirii hin hiiku إلا ساحر saahireedhuma malee saahiree malee saahiree malee asirratti Hasanul Basriin akkamitti akkas jedhe jecha kana saahiree akkasaa malee siirii nam tokko hin hiiku jechuun kun hadiifni yookiin yihuu asarri kun daciifa ta'a. Yoonii fi kan sahiha jennu illee ta'e kan Hasan irraa fedhe hiikkaadhuma bareedaadha. Gaalibaan namni siirii hiiku saahireedhuma malee baay'inaan hin argamu. Saahiree dhumti sunuu kan hiiku hiikkaadhuma shari'aa gaxxamaadhaan yoo hiike jechuudha malee yookaan hadiisachi daciifa jechuu dandeenya jechuudha. قال ابن القيم ابن القيم ni jedhe inni bareedaan isa kana jecha ibn القيم bareedchaa hordofa. النشرة nushraa ka jenne حل السحر siirii hiikuudha. Nushraa jechuun maanuu حل السحر siirii hiikuu عن المسحور nama fallitti dalagame irraa. وهي نوعان nama fallitti dalagame siiriin itti hojjetame kana irraa hiikuun immoo gosa lamaan jira. Tokkoon isaan lamaanii حل بسحر مثله sihiriidhuma akka isaatiin irraa hiikuu tokko. وهو inni sihiriidhuma akka isaatiin hiikanu kuni الذي من عمل الشيطان kan hojii shayxaana irraa ta'e inni kun isa kana. وعليه kanarratti يحمل adeemsifama قول الحسن jechi Hasan kanumarratti adeemsifama jedhe. Kanaaf bakka sanitti jecha Hasan ni dhiifna. Gaafa hojii sheexaanaa kan ta'u ta'e hojii sheexan ni dhiifna. فيتقرب ni dhihaata الناشر namni hiikuu fi namtichi irraa hiikuu fi والمنتشر ka irraa hiikamu kun إلى الشيطان gara sheexaanaa dhiheeffamee بما يحب waan sheexaanichi jaallatuun gara isaatti dhiheeffamee فيبطل عمله ni bada hojiin isaa عن المسحور nama fallitti dalagame kanarraa hiikama tokko isa kan. والثاني inni lammaffaan immoo jedhe Ibnul Qayyim النشرة fala hiikuudha jedhe بالرقية dawaa wal'aansaatiin والتعوذات a'uuzuudhaan maganfannaadhaan a'uuzuu sadeeniin قل أعوذ برب الفلق قل الله أحد قل أعوذ برب الناس والأدوية بالرقية jechuun dawaa qaraatiiti ruqiyaan والتعوذaatiin maganfannaa sadeen قل أعوذ sadeen والأدوية dawaa mukaatiin itti godhanii dawaa nama gubuun dawaa aadaa isa jedhan والدعوات du'aa'ii adda addaatiin المباحة du'aa'iin sunuu halaal kan taate فهذا جائز inni lammaffaa kun baqqa'aadha inni duraa sun kan hojii sheexaanaa suni baqqa'aa miti jenna kana fakkaata waa'een sihirii irraa hiikuu. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.